محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sagantaan teenya akkuma beekamu sagantaan torbaanii torbaanitti guyyaa takka dhiyaattu, sagantaa guyyaa Khamisaatii wajjin wal qabatee, akkuma beekamu sagantaa gaafii fi deebiidhaati. Gaafii dhiyaatteef deebisaa goonee eegasii gara seenaadhaatti dabarra. Gaafiin har'aan tanaa wajjin guyyaa har'aan tanaatti wajjin wal qabattee dhiyaattes gaafii sadihii. Gaafiin sadeen takka gaafii dhaalmeyaati, akkaataa itti namni wal dhaalu. Tan itti aantu gaafii udu'aa wajjin wal qabatti. Tan biraatis khuffii waan jaanii wajjin wal qabatti. Khuffii irra haquun, khaalsii irra haquun ni dandeeyama moo hin dandeeyamu waan jettu wajjin wal qabatti. Tan duraa gaafiin jirtu, nama takkaatu dubartii takka qabeenya 40,000tti shalagamu dhiistee duute. Isiin tun nama sadi dhiistee duute. Jaarsa, abbaa mana siitii fi akkasuma ilma tokko qabdi, intala takka qabdi. Intala takkaa fi ilma tokko qabdi abbaa mana siitii wajjin. Namni biraa namni isii dhaalu hin jiru. Qabeenyi isiin dhiistee deemtee qabeenya 40,000 shalagamu. Qabeenya kana akkamitti ilmaanuma qofaaf fudhachuu qaba moo abbaan manaa tokko qooda irraa qabaa waan ji'u wajji wal qabateetu. Eenyu fudhachuu qaba qabeenya kana? Qabeenya kana dura dursoo ati namni gaafii tana gaafattu dhaalmiya shari'aadhaa kan shari'aan qooda shari'aan keessatti ni fudhatta. Yoo kasan fudhattu taate ka shari'aadhaa lafa keenyaa jechuudha. Shari'aan akkamitti akka addaan baaste. Islaamummaa keessatti waa hundinuu, wanni ilmi namaa dalagu marattinuu hundinuu maal qaba? Murtii qaba jechuudha. Heera shari'aadhaati. Heerri shari'aadhaa akka heera addunyaa, fakkeenyaaf Awurooppaan heera qabdi, biyyi nuti keessa jirru heera qabdi, biyyi hundi heera qabdi. Heerri shari'aadhaa waa'ee dhaalmiyaatii wajji wal qabatee lafa ta'a. Namni barbaade gidee barbaadetti arkachuu danda'a. Namuma gaafatu dhabame sanii fi hisaa'u ilmiin dhaalmiyaa wajji wal qabatu tana maal jaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Al awwalu ilmin yunzac je, ilmii dura kaafamtu, ilmii dura dursoo kaafamturraa jechuudha. Hanqa namni jechuudha jaahila mataa godhatee, jaahila fatwaa gaafatee, jaahilliniisi ifiifis jallatee namaas jallisutti jechuudha. Jaahila gaafatanii namni tokko namni isaan iddutti murtii godhu hin jiru. Gidee gaafatan ka isaanirra jaahilaa gaafatan, ka isaanirra wallaalaa jechuudha. Ilmiin dhaalmiyaa namni beeku dhabame jechuudha. Sanii fi ilmiin dhaalmiyaa ilmii dura dursoo kaatu keessa alaamaa qiyamaarraa jechuudha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahabaa keessatti maal jaaniin? Afradukum Zayd jaaniin. Namni ilmii dhaalmiyaa beeku Zayd jaaniiti ibsaniifi jiran. Afradukum Zayd jaanii, ammaas awwalu ilmin yunzac jaani, ilmii dura dursoo kaafamtu. Sanii fi ilmii tana shari'aan akkamiin laalti? Dubartii takka tan gama aakhiraadhaa deemte abbaa manaatii fi ilma tokkoo fi intala takka dhiistee deemte. Qabeenya waan isiin dhiiste sana akkamitti addaan fuutiif? Kunoo dhaggeeffadhu shari'aan akkatti addaan fuutuuf. Bikka kanarratti jara kana malee abbaan hin jiru, haatinis hin jirtu, namni biraa waan hin jirreef dhaalmiya kana keessatti shari'aan akki itti addaan fuutuuf abbaan manaa takka afraffaa qaba. Maaliif takka afraffaa qaba? Ilmaan qabdi. Silaa ilmaan qabaachuu baatte takka lammaffaa qaba. Takka lammaffaa fi takka afraffaa gadi jennu kuni hoggaanii fi herregaan akka namaaf galutti, namni hisaaba hin beekne illee akka galuufitti, harka afur keessaa harka tokko qaba jechuudha. Takka afraffaa jechuun harka afur bikka afuritti baasnee takka qaba jechuudha. Abbaan manaa qabeenya isiidhaa san irraa bikka afuritti bahee harka tokko isaa qaba. Wanni hafe guututti ilmaanii fi mucaa fi miciyyoo fudhata. Fakkeenyaaf 40,000 irraa abbaan yoo qabeenyi isiin dhiistee biraa deemte san 40,000 shalagame. 40,000 bikka afuri baasneeti bikka afur irraa harka tokko abbaa mana siif fudhata. Kanaaf kan shari'aadha. Shari'aa kenneefi ati hin kennineef, shari'aa kenneef, Rabbiitu kenneef. Harka afur irraa harka tokko fudhata. Harka afur irraa harka tokko jechuun 40,000f meeqa dhaqa? 10,000 fudhata jechuudha abbaan manaa. Wanni hafe hoo 30,000tu hafe. Kumni 30n hafe kan ilmaaniiti. Miciyyoonis abbaa manaa qabaachuu maltii kabiraa achi waan deemtuuf, ilmi waan kana malee qoonni hin jirreef ilmi bakka kanatti harka lama fudhata. Harka lama fudhata jechuudha. Harka waan hafe sanirraa isaa waliin fudhatan, dura dursoo walitti waliin dhaalan. Maal jaaniin? Asabaa jaaniin isaan kana. Mucaa fi miciyyoo walitti asabaa jaaniin. Asabaan tun fudhataniiti addaan hiratan. Yoo dhiira tahe harka lama godhamaaf, yoo dubartii tahe harka takka fudhatti jechuudha. Saniif shari'aan Islaamaa dubartiidhaas ni dhaalchisti, dubartiifis akkasuma keessa jirti. Asirratti mucaan 20,000 fudhatee isiinis 10,000 fudhatti jechuudha obboleettiin. Maaliif harki lama ka isiidha gizee ta'u harki tokko kan harki tokko ka isiidha harki lama kan mucaati. Haala kanaanii dhaalmiya addaan baafama jechuudha. Namni Rabbii fi guyyaa akhiraatti amanu namni kunoo dhaalmiya shari'aadhaa barbaade akkana shari'aan addaan baasti. Waan si dhibe hundaa'u gaafadhu waa'ee shari'aarraa dhaalmiya dura dursoo fi gurran maaliif ati namni Rabbii fi Rasuulatti amanu akka Rabbii fi Rasuulli itti addaan nuuf baasanii jiranitti gaafadhuuti adda baafadhu. Kun iimaanatti haajama jechuudha. Namni hedduun maali hisaaba biraa hisaabbateetuma duniyaan tun bolola nama gallakkisti. Ka shari'aa kana ni jirtiifuu hin taa'u ni hin gaafatu. Ammoo shari'aan lafa keessa jirti jechuudha. Waa'uma hundaahu waan hanqa guyyaa qiyaamaa tahu lafa keessa jirti. Numa gaafadhu malee sumaatu hin gaafatini malee. Gaafiin biraa gaafiin itti aantu maalii wajjin wal qabatti? Huffii waan jaanii ni jira. Huffii jaanii waan kophee uffata miila kaayyatan. Hoggaanii fi bikka silaa miila dhiqattu huffuma sanirra akkanumatti haayixaa jechuudha. Amma huffii san namni hedduun kaalsii irra haqaa. Kaalsii irra haquun kun ni dandiyama moo hin dandiyamu waan jiruuf. Dura dursoo kaalsii irra haquun ni dandiyamu moo hin dandiyamu jechuudhaaf kaalsiin amma jiru kun carqiin amma namni miila kaayyatu kuni Khaalsiin kun ni jiraa gaafa ergamaa Rabbii? Ni jira moo hin jiru? Khaalsiin bifa kanaan hin jiru. Maal jaaniin? Jawrab jaaniini innilleen kanaam. Khaalsiin amma nuti kaayyannu kuni khaalsiin shurraabni miilaa hamma nuti kaayyannu kuni amata 200 lakkaawwata yoo akkam dheerate jechuudha kan dhufe. Waan zamanaawiidha waan amma dhufe. Haa tahu duratti wanni beekamaan irra haquudhaan khuffii ja'aniin. Khuffiin san ulaagaalee ittiin irra haqan qabdi jechuudha. Ulaagaalee ittiin irra haqan qabdi. Ulaagaaleen isii yoo baabasii guututti irraa dubbanneen dheeraadha. Haa ta'u kun kitaaba heera Islaamaa fiqiidhaa keessatti dubbatama. Tahee khuffumaan sanuuhu gidee irra haaytu yommuu irra haquuf deemtu akkamitti irra haayta? Nama hundaafuu ni taate khuffiin dhiiraas taanaan dubartiinis uffachuu ni dandeessi ee ni dandeessi. Garuu hoggaa irra haytu osoo irra hin hayne dura dursoo ati udu'a guuttachuu qabda. Udu'a guuttatteeti udu'a guutuu sanirratti uffatta khuffii san. Eega uffattee isii udu'a guutuu irratti uffattee gaafa udu'ini kee cabe gaafa udu'ini kee cabe khuffuma sani Hoggaanii fi funyaan bishaan funyaanirraa eegaltee fuula dhiqattee harka dhiqattee mataa fi gurraas eega haqatte boodaan bikka silaa miila dhiitu san isuma san gubbaarra haayxa jechuudha. Kun isii xaharaa irratti uffatamte. Amma namni gariin khaalsii wajjin buleetuma ganama ka'ee haqa. Eessa jira wanni akkanaa? Ni hin jirtu. Huffii keessattuu hin jirtu. Eessaa fidde waan akkanaa? Eessaa fidde? Saniifi namni waa barsiiftus nama hin jallisin addaan baasiif dura. Namni hedduun dogoggora seena. Sii itti gaafatama yaa nama waa barsiiftu. Osoo addaan namaan baasne dogoggora isaan dalagan san hundaa'u sii itti gaafatama. Saniif man dalla alaa dalaalin falahu wizru wa wizru man tabi'aha. Namni jallina irra nama qajeelche jallina namni inni qajeelcheetii fi jallinni isaatis diliin isaatii fi ta nama saniitis irra jirti ergamaan Rabbii. If eeggadhu bika kanatti ustee fatwaa jalloo hunda namaaf hin godhin. Namni dura dursoo ulaagaaleen ittiin rahagan xahaaraa irratti uffachuu qabaa namichi kun. Yoonii fi jawrab jettee madhaba Hanbalitti jawraba furdaa irra haquun ni danda'amaa jaa. San yoo taheewu akkamitti irra haqama? Namichi bar rafaa buleeti ha udu'a takka hin qabun udu'aas hin godhatin. Nama bar udu'a godhatee jiru kan eega isa uffatee uduuyni duraa badeetu eega qaama hunda dhiqee bikka san irra gahe isarra haqa malee kuni bar duraanumaahuu udu'a irratti xaaharaa irratti hin uffanne nama xaaharaa irratti uffateetu irra haqa malee ati xaaharaa irratti hin uffanne maal irra haayta hin tahu jechuudha irra haquun. Saniif dura irra haquudhaaf ulaagaan duraa xaharaa guutuu irratti uffachuudha qabda. Xaharaa guutuu irratti uffattee xaharaan san sii huffii san firraa qabu yoo sirraa baddu taate hoggus irruma hayxaa. Saniif bikka kun if eeggachuu barbaachisa. Baaba huffiidhaa bal'inaan baaba tokko guyyaa takka barnoota tokko goonee fi kan bal'inaan irraa dubbannu tahaa jimmata irratti tahuusi Rabbi nu haa laaffisu. Gaafii itti aantutti hoggaa dabarru gaafiin itti aantu rifeensa gizee haqan xiqqishoo akkanatti haquun ni ta'a xiqqishoo haqammoo guututti haqammoo hangam takka haqanii waan kanaas. Wanni kunis rifeensa haquudhaa wajjin wal qabatee rifeensa mataa hoggaanii fi udu'a eega fuula dhiqattee harka dhiixee rifeensa hoggaa haytu. Rifeensa haquudhaa wajji wal qabatee wanni dubbatame akka shari'aadhaatti isiin tun eeysa keessatti dubbatamte? Qur'aana keessatti dubbatamte. Yaa ayyuha alladhiina aamanu idhaa qumtum ila salaati faghsiluu wujuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsahuu biru'uusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Wamsahuu biru'uusikum, Rabbii Qur'aana keessatti dubbate. Wamsahuu biru'uusikum, rifeensa keessan haqaa jee. Duuba Rabbiin haqaa jee, akkamitti haqaa jee? Akkamitti haqan? Haqaa jee malee Rabbiin hanqanatti xiqqishoo rubuu takka haqaa hin jenne, maal haqaa hin jenne, walakkaa haqaa hin jenne, guututti haqaa hin jenne. Haqaa jee Rabbiin. Wamsahuu biru'uusikum, biru'uusikum gidee jaan, baan kun maal garsiiftii jaan, bikka kanarra wal dhabbii ulamaatu jira. Namni gariin takka fudhateeti takkittuma saniin tanaa sirrii ta'an hundinuu dhabamu. Eeysaa fidde waan akkasii? Saniif ulamaa'ii nu duraa illee kabajaa godhuufii qabna bikka kanatti. Warri nu dura dabre maal jaanii waan kana adda baasan? Wamsahuu biru'uusikum waan ja'u kana baarratti wal dhabbiin ulamaa hedduu jirtu baarratti malee rifeensa haquu irratti ulamaa wal dhabde hin jirtu. Kunoo kana laan. Ammaasis ulamaa'iin maalirra wal dhabde? Qur'aanarra wal dhabde hin jirtu, hadiisarra wal dhabde. Fahmii baarra wal dhaban. Fahmii jechuun hubannoo baadhaa akkamitti akka laalamu, baan akkamitti hubatamuu qaba, akkamitti fassaramuu qaba, akkamitti hiikamuu qaba. Kanarra wal dhaban malee Qur'aanarra wal hin dhabne, rifeensa haquurra wal hin dhabne. Laal kunu. Madhahabni afran maal jaa bakka kanatti? Warri madhahaba afranii, namni gariin gizeenii fi madhahaba afran jettu akka waan Quraanaa fi hadiisaa miti isa nama jala deeman itti fakkaate. Kun dogoggora yookaan nama takkaahu bakka ilmiin bulte hin bulin jechuudha kun. Akkuma gartee waan faltii irraa tolfame kan itti har'a jaan taguugas malee kun ilmiidha hin ja'amu namni adeemsa san qabatee deemu. Bikka kanatti hubannoon baadhaa ulamaa'ii biratti akkam turte? Fakkeenyaaf hubannoon baadhaa wamsahuu biru'uusikum ja Rabbiin Quraana keessatti, hubannoon baa wamsahuu biru'uusikum jettu tun hubannoo kana Abu Haniifaan akkamitti hubate? Abu Haniifaan wanni itti hubate rubuudhatti hubate. Wamsahu, Rabbiin rifeensa keessaniin haqaa jee, haqaan inni jee tuni rubuu mataadhaa ni gehaa jee. Haqa hoggaa fakkeenyaafatti marartu bidaar jettu, mana tokkoon hin dabre hoggaa jettu, mana sani cinuma isaatiin dabarta. Rubu takkaan dabarta, rubu manaatiin jechuudha, ruknii rubu takkaan dabarta. Saniifuu hubannoon Abu Haniifaan hubate aayaata tan akkaataa inni itti hubate wamsahu biruusukum kaja'u kana baa kana jechuudha. Baa bar harfi takka jechuudha. Harfi jarri jaaniin naahwii keessatti harfi jarrii tana akkamitti hubate Abu Haniifaan? Rubuu takka namni haqe ni gayaa jee. Rifeensarraa rubuu takka aynaan mataa kanarraa rubuu takka yoo haayte ni gayaa jee hoggaanii fi rifeensa godhattu. Dhufee Imaam Maalikoo maal jee? Imaam Maalik marartu bidaa hoggaa jettu, mana tokko biraan hin dabre hoggaa jettu, mana guutuma biraan dabarte, rifeensa guutuu guututti yoo haayte malee hin tahuu jee. Abu eenyu jee? Imaam Maalik. Hubannoon Imaam Maalik bahaadhaaf qabu baan guutuudhaaf ibsaa jee. Imaamu Shaafi'ii dhufe. Imaamu Shaafi'iin hoo maal jee? Wamsa'u bira mana tokko biraan hin dabree xarafaanuu yoo dabarte numa gahaa. Rifeensa tokko kan wasana mataa keessa jiru jechuudha. Namni kun nama rifeensi bikka silaa aadatti ol dabree meeruu jira, kan bikka silaa akka aadaatti akka nama jiddugalaatti rifeensi meeru sanirraa tokko yoo haayixee ni gahaa jedhe. Wamsa'u biruusikum takfiifaa jira jechuudha. Ahmad ibn Hanbal riwaayaa lama qaba jechuudha. Tan jara kan Abu Haniifaadha faadha wajjin wal fakkaattuuf tan taanis qaba jechuudha riwaayaa. Kanarraa maal hubanna jechuudha? Haa ta'u, akka madhaba Shaafi'itti, madhabni biyya teenya keessattis babal'aadha. Madhaba Shaafi'itti hoggaanii fi rifeensa haayitu guututti haquun sunnaadha. Saniifi namni Imaamu Shaafi'iinis yoo namni madhaba Imaamu Shaafi'itti udu'a akka sunnaa hunda eeggatee godhe akka nama madhaba afranittuu dalageetii jedhama. Saniifi wanni nurraa eeggamu rifeensa hamma dandeessu yoo sii laaffate guutumaa guututti haquu, yoo ammoo sii laaffanne rubuu takkallee taatu haquu, yoo ammoo fakkeenyaaf namni dhukkubsatee kan dhukkubni itti jiru yoo ta'e, kan dhukkubaatti jira takkaa'u mataa kanatti madaan jiraattee, madaa saniif bishaan hin tuqin jaan, bikki madaa hin qabne waa xiqqishu. Namni sunis rifeensa haquun hin dabartu, bikkuma san yoo haqe madhaba Shaafii keessatti fudhatte. Saniifi hundinuu rahmata laal. Ikhtilaaful a'immaa rahma jaan. Khilaafni a'immaa madhaba afran hedduu jiru rahmataa jechuudha. Bikka kaan hin baadhanne kaanillee baadhataa. Akkas. Akkas jechuun ammoo akka ijoolleen shuumoo keessaa atara guurtutti ruksaa qofa jala deemuu miti. San jallachuu jaaniin, zindiiq jaaniin, san jallaa namallee jallisu jechuudha. Bikkuma ruksaadha kana keessaa kanuma taatu fuute kana keessaa hin jirtu wanni akkas jaan. Haa ta'u kun nama rakkateef jechuudha. Yoonii fi sani fatwaan gizee godhamu akkamitti godhama fatwaan? Namni fatwaa si gaafatu san yoo biyya madhaba afran irraa tokko hordofan taate, biyya isaa san gaafatteeti haaluma sanitti akka deeman, rakkoon akka hin uumamneef jecha akkasitti akka deeman goota. Yoonii fi biyya Maalikii taates haala Maalikii irratti fatwaa gootaaf yoo beektan. Yoo hin beekne ulamaa achi gaafadhu, waan hin beekne hin beeknu jaanii ta biraaf ittiin fidanii jechuudha. Saniifi haala kanaanii a'immaan ulamaa'iin nu dura barte, warri madhaba afranii, salafa warrummaan jaaniinuu isaan sanii beeka. Salafa gizee jaan sahabaa sitti hin fakkaatin, taabi'ootaa mi beeka. Atbaa'u taabi'iinaan salafa jaan malee sahabaan sahabaadha, kaanis taabi'adha. Sadarkaan isaan qaban sadarkaa salafaa oliiti. Salafa warri jaan warra atbaa'u taabi'iin boodaan jiru jechuudha. Hanqa Imaamun Nawawiitti, hanqa jaarraa jahaffaatti jechuudha. Warri jaarraa jahaffaa boodaan khalafa malee salafaa miti jechuudha. Saniif namni hedduun waa hedduu osoo addaan hin baafanne gurra qabanii jarjaranii deemuun hin barbaaddu. Haala saniin masaalaa tanaas addaan baafannee, ifiifillee adda baafannee, waan addaan namaaf behe takka nama biraatiifillee addaan baasuu qabna. Warra waan dhagee dalagu naa godhu. Gaafiin arraan tanaaf jirtu tanumatti dhaabbannaa. Itti aansuudhaan seenaan teenyaas seenaa ajaa'ibaa, seenaa goota ajaa'ibaa, arjaa miliyeenera yoo jennee ni dandeenya. Sahabaan miliyeenera ni qabdi? Ee, miliyeenera sahabaadhaa yoo jenne ni dandeenya jechuudha. Akka afaan ammaan tanaatti abbaa qabeenyaa beekamaa sahabaa keessa ture. Namni kun nama akkami kan ergamaan Rabbii du'aayii godheef. "Allahumma baarakallahu laka fiimaa a'tayta." Waan kannite keessattis barakaa Rabbi siif haa godhu. Ta qabde keessatti illee barakaa siif haa godhu jaan. Arjaa hammana hin jaamne. Goota ajaa'ibaa, bikka lolaattis jeyna ture. Jeyna lola keessaa illee hin hafne. Kan akkasuma qabeenyaan illee Rabbiin duniyaa itti gallakkisee, hanqa dhagaa jalaa yoon dhagaa akkanatti ol fuudhe illee dhagaa san jalaa kanuma ziqiyaa fi wanti natti ol ba'u fakkaatti jee, ziqiyaa fi meetiin natti ol baati jee. Inni kun ammas warra islaamummaarraa yeroo duraa osoonii fi muslimni jechuudha nama shan hin gahin warra islaame jechuudha. Islaaminaarra warra dura islaame keessaa jechuudha. Min ahadu saabiqiina lil islaam, guyyaanii fi Abu Bakr islaamee guyyaa lammadaa warra islaame jechuudha. Islaamummaa keessatti addunyaa tanarra jechuudha guyyaa lammadaa islaamummaadhaaf jechuudha. Ergamaan Rabbii daawaa ergamaa Rabbii qeebaluudhaan guyyaa lammaffaa jechuudha. Namootan islaamawan sanirraa jechuudha. Abu Bakrii sababa ta'eefi. Warra ammaas kurnan jannataan gammachiifaman keessaa tokko. Kurnan ergamaan Rabbii jannataan gammachiise keessaa. Ammaas warra mashuuraadhaa, warra marii kan hoggaanii fi Sayyidinaa Umar ibn Khattaab hoggaanii fi akhiraa deeman jechuudha. Warra shuuraa je'ee namni inni file nama jaha jechuudha. Nama jaha filee isaan kun eenyu khaliifaa akka tahu, eenyu bulchaa islaamaa akka addunyaatti akka tahu warra filuudhaaf filatame keessaa tokko. Inni kunis jechuudha. Ammaas warra Madiinaa keessatti fatwaan beekaman keessaa aalima, ammaasis aalima fatwaadhaan Madiinaa keessa beekaman, osoo ergamaan Rabbii jiraniitu sallallahu alaihi wasallami fatwaa warra godhuu turan keessaa tokko. Maqaan isaa jaahiliyyaa keessatti Abdu Amri jedhamuu ture maqaan isaa. Ammoo islaamummaa keessatti falammaa aslama da'aahu rasuulu sallallahu alaihi wasallam Abdurrahmaan. Abdi Amri jechuun namaa beeka, gabricha Amrii jaamee yaamuun ture. Gabricha Rahmaan jeeti ergamaan Rabbii moggaase islaamummaa keessatti. Eenyu inni kunoo? Abdurrahmaan bin Awfi. Abdurrahmaan bin Awfi abbaa qabeenyaa beekamaa kan sahabaadha jechuudha. Abdurrahmaan bin Awfi hoggaanii fi islaamummaa kan seene guyyaa lama yoomiin jechuudha. Isne guyyaa lammadaa jechuudha kan islaamummaa fudhatee, haala saniin warra duraa sanirraa tahee, namoottan ammaasis islaamummaa keessatti rakkoo itti dhuftu hundarrattuu obsanii obsee dabarse jechuudha. Warra akka gaaraatti dhaabbatan, rakkoo gaafa islaamummaa durarra dhufte, gaafa biraa lafaa lafarra shorreessanii dhagaa guddaa irra oofan, warra dhugaadhaan jechuudha. Sadaquu wasadaqu wasadaqa wasaddaqu wafarra bidiinihi ila alhabasha. Ammaa san qofaa miti. Warra yeroo duraatiif godaansa duraa biyya teenya dhufe jechuudha. Biyyi teenya biyya sahabaan namni akkanaa kun hundinuu itti dhufe jechuudha. Intalti ergamaa Rabbii ilmoo asitti dhaltee ilmoon isii asitti awwaalamte. As dhuftee jechuudha intalti ergamaa Rabbii. Abdurrahmaan ibn Awfiitis warra biyya tana as dhufe jechuudha. Silaaniif jechuudha biitti akka islaamaatti sadarkaa qabdu yoo jiraatte biyya teenya beeke, biyya Itoophiyaa tamma jennuun tana, Habashaa tan jaamtu jechuudha. Namni gariin Habashaa gizeeniif ija'u, Habashaan bar maali? Habashaa jechuun maqaa amata kumaa ol lakkaawwatu. Namni gariin nama muraasaaf godha jechuudha. Naannoo muraasaaf takkaa godha. Habashaa jechuun gaafni Afrikaa kun hundinuu Habashaa keessatti dhahamu. Jechi Habashaa jedhamu hadiisa keessatti bikka 200 olitti dhufe. Hadiisa ergamaa Rabbii keessatti. Osoonii fi namni gariin waan osoo waan takka addaan hin baafatin Habashaa gizee jedhu kuni taariika. Habashaa jechuun ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jee? Haam Abul Habashaa jee. Haam Kush jechuudha. Haam Abul Habashaa, abbaa Habashaati jee. Hadiisa ergamaa Rabbii dhugoomsine moo nama ifiifuu taariikni duraa wal dhahe ka akkaataa itti addaan baasuu wallaale san dhugoomsine duuba ergamaan Rabbii akkas jaa. Haam Abul Habash jee. Abbaa Habashaati. Gaafa Afrikaa kana keessa ilmaan hortee Haami jechuudha. Haami, hortee Haami. Sanii fi Haam akka hadiisaattis hadiisni maaliif hadiisa ergamaa Rabbii keessattis dhufee jira jechuudha. Akka hadiisaatti illee dubbatamtee Habashaan hedduu bikka hedduu dubbatamte maqaa kanaan jechuudha. Maqaan kan nama muraasaaf kan nama osoo hin ta'in Somaaleen as jala dhawamuu turte. Suudaanuu as jala dhawamuu turte jechuudha. Suudaanuu. Eertiraan as jala dhawamuu turte. Akkasuma Jabuutiinis Habashaa jala dhawamuu turte. Kuni maqaa taariikaati jechuudha. Maqaa nam tokkoof illee dabarsinee kan nuu miti. Habashaa jechuun maqaa kan warri Awurooppaadhaa koloneeffattoonni Awurooppaadhaa Itoophiyaan maqaa sanii yaamamuu hin fadhan turan. Maaliif hin feene? Maqaan san maqaa taariikaati. Habashaa yoo ni feette arraan tana nama Islaamummaa beeku, nama taariika Islaamaa beeku biratti biitii jechuun sadarkaa takkaffaa irratti argamtu Islaamummaan. Gibsi dura taatee bar. Gibsi tan sila arraan tana Masri jennuun, Ijibtii tan jennuun taariika keessatti wal Islaamummaan isii kan seeneen asirraa seeneef Islaamummaa nuu dura fudhate. Madiinatti osoo niif hin godaanamin godaansi duraa as ture jechuudha. Warri gahee guddaa qabu adhaanni yeroo duraatiif warra biyya tanaa ture. Saniifi biyyatti tuni biyya Islaamummaa keessatti gahee guddaa qabdu jechuudha. Gahee guddaa, nasiiba guddaa qabdu. Nasiiba biyyatti Arabaa taarraan tana jiran ta hanqan takka qooda guddaa jechuudha. Shoora guddaa ergamaa Rabbii cinaa dhaabbachuudhaanis qabdu. Takka hin jirtu. Mee takka as kannattu. Eessa jirti? Takka hin kan ergamaan Rabbii moolikun laa yuzlamu indahu ahad, mootii nam tokko isa biratti hin zallamamnee jira deemaa jedhee mootii salaatul janaazaa irratti salaate. Kun taariika Islaamaa keessatti ijoo jechuudha. Biyyoottan durarra jiran keessaa takka biitti tun. Saniif biyya dabarsinee maqaa isiitis maqaan Habashaa jedhamu bikka hedduutti ishaaraa Quraanaatiin bikka hedduu jira jechuudha. Namoottan asiitiif ishaaraa Quraanaatiif eenyu baana gideetti warra Habashaa jira. Hadiisa keessatti immoo hadiisa 200 ol baasineeti waan amma isin garsiisuu danda'u. Hadiisni kun hundi kana hunda achi darbinee maqaa kana eenyuuf kennina? Namaaf tokkoof illee hin kenninu. Habashaa jechi jedhu jechi kuni waan gaafa Afrikaa kana irra hedduu qabatu jechuudha. Gaafa Afrikaa hedduu walitti qabata. Saniif waan nama muraasaa takkaa gosa takkaa sanii miti jechuudha. Kun impaayera guddaa gaafa sanitti impaayerri gurguddaan ture Ruumii fi Faaris jedhama jechuudha. Ruumii fi Faaris san keessa impaayerri guddaan ture kan biraa Afrikaa kana keessa gaafa Afrikaa keessatti Habashaadha. Habashaan impaayera guddaa qabdi jechuudha. Habashaan impaayera guddaa qabaachuu isii irraa kan ka'e Araba kana isii bulchuu ture. Yaman amata 70 ol bulchite. Kunoo taariikaatti jira kun. Amata 70 ol biyya Yaman bulchuu turte. Biyya hedduu jechuudha. Hirdaataan yookaan gargaarsi baay'inaan kan dhaquu ture asirraa ka'eeti eessa dhaquu ture? Makkaa fi Makka dhaquu ture jechuudha. Su'uudii tan ja'amtu ammaan tana hundooyte amata 200 fi maali eega isiin hundooyte malee achi dura Makkaa fi Madiinaa beekama. Saniif Habashaan gahee guddaa qabdi. Tilkal ayyaamu nudaawiluhaa sun waan idduu ilma namaatti jijjiiramni dhufu jechuudha. Gaafa tokko gaafas isaanii duraan beela dheefaaf nu biratti as dheeysuu turan. Arra immoo nuutitu isaan birattichi dheeysa jechuudha. Kun Rabbiin akka fedhe godha jechuudha. Ka fedhe ol gabeeti, ka fedhe gaqqaba jechuudha. Ka duraan ol ture gaqqabe, ka duraan gad ture ol qaba kunoo. Haala saniin amata 80 dura warri Arabaa afaan isaaniitiin nu himuu turan. Bar jaan hirdaataan yookaan gargaarsi baay'inaan kan dhufu jaan gaafa hajjiidhaa hirdaataa guddaa kan eeggachuu turre gaafa hujjaajni jechuun warri hajjiidhaa biyya Habashaarraa dhufu hirdaataan guddaan gaafa san nu seenaa jechuudha. Galiin guddoon jechuudha qoonqoodhaaf ifii wajjin fe'aniitti arjummaanis addunyuma tanarraa warra Makka dhaquurraahu warri arjummaan qabe waa hedduu fe'anii dhaqan saniif sababaa saniifi Abbaan Jifaar mana hedduu Makkatti kan jaaru mana tokko qofaa mi beeka Abbaan Jifaar ka jaare. Mana hedduu ijaaruu ture. Midhaanii fi garbuu fi waan namni nyaatu kana hunda fuudhee achi geessa. Biyyi sun gaafa sanii biyya waa takka hin magarsine jechuudha. Biyya waa takka hin magarsine. Waan alaa seenu malee waan ofii oomishtu hin qabdu. Biyyi teenya biyya durattiis alaa waa naqachuu hin turre biyya if keessaa oomishtee baasuu turte jechuudha. Akka har'aan tana namni Minisootaa je'ee nama alaa dhufu jala deemutti nama biyya tanaa ka'ee biyya Arabaa dhaqe akkasin laalan jechuudha gaafa sana. Arabni dhufee asii achi deemu jechuudha. Hanqas takka biyyiti tuni sadarkaa guddoo qabaachuu turte. Islaamummaa keessattis gahee guddaa qabdi. Saniif biyyiti taariika jechuun taariika keessatti dogoggorri guddaan dalagamu yoo jiraate, taariika keessatti kijibni hin barbaachisu. Warri Awurooppaadhaa bikka kanatti wanni isaan qaban, taariika gizee barreessan, taariika san yoo ka hin feene taatellee, taariika san irra hedduun isaanii barreessitoonni hin jijjiiran. Garuu biyya tana keessatti dogoggorri guddaan jiru, namni tokko taariika yoo barreesse, yoonii fi jammaa firqaa inni jaalatu nama ilaalcha isaa qabu tahe, taariika san babbareecheeti tan qabnellee itti idaaf. Yoo ammoo ka hin jaalanne ta'e, ka inni qabullee irraa mulqa. Kun hin barbaachisu. Islaamummaa keessatti taariika akkasuma kaayamuu qaba malee, namni taariika barreessu jijjiiruu hin qabu. Atiis arraan tana silaa waan biraa yoo itti ibsatte, ati achi keessatti ilaalcha keetii fi aayidooloojii kee, waan ati qabdu jechuudha, waan ati hordoftu, paartii ta'e yoo achi keessatti ibsatte, boru nama dhufee san diigu jira, qaanyiin teessan ni baate jechuudha. Sanii fi dhalootaaf waan bareedduu dhiisuudha malee, waan fokkottuu dhiisuudha miti. Ati irra taariika jijjiirtu hin jijjiiramu, taariikni if jijjiirte malee. Yoo waan badducha keessa neeyte, siitu badaadha, badinsi keessan kophuma hafa jechuudha. Wanni callaan numa hafti. Sanii fi taariika sirritti yoo dubbistee, sirruma dubbisi malee, kaanii fi kaan waliin laayitee hin deemin. Saniif maqaan Habashaa jedhamu maqaa nama muraasaa osoo hin tahin, kun maqaa gaafa Afrikaa hunda of keessatti hammatu. Kan nuti maqaa kana qabaachuunu ittiin boonnu jechuudha. Irra hedduu biyya Arabaatti hoggaaniif si gaafatan, hoggaanii fi Habashaa jette, eessa, Suudii cinaadha moo siin jaan. Warrummaa namni biyya Arabaatti baratu ni beeka, ijoollee Arabaatti wajjin baratu. Suudii cina moo, Yaman cinaadha moo, Kuwait cinaadha moo, eessa jaanis si gaafatan. Maal ittiin beekan? Biyya Afrikaa keessa akka taate eehu ittiin fakkaattu jechuudha. Ergamaan Rabbiitiin hijiraatu achi ture gidee jaan taariikaa wajjin wal qabachuu irraa waan ka'e, Muslima biratti maqaan Habashaa dhaamutan onneen tuqamte jechuudha. Kuni waan seena qabeessa akka Islaamaatti taariika guddaa qabu jechuudha. Adaanaa wajji wal qabatee Habashaa yaadama. Adaana namni hin beekne, namni Bilaali wajji. Saniifi kuni waan taariika nuti akka Islaama ofirraa mulqinu osoo hin ta'in, kun kana keessa silaa hin jiraanne, silaa seenuu qabnaa kan hawwinu jechuudha. Saniifi bikka kanatti taariika jijjiiruun hin barbaachisu. Abdurrahmaan ibn Awfi seenaa isaatutu kana keessa nu naga'e. Abdurrahmaan bin Awfi nama biyya tanatti illee dhufee asitti illee godaane jechuudha. Kamaa marra maana. ولما أذن الرسول صلى الله عليه وسلم بالهجرة، gizeenii fi ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam gama Madiinaadhaa godaananis, Abdurrahmaan bin Awfi godaansa Madiinaa san keessattis warra qooda qabaachuu turan keessaa tahaniitu turan jechuudha. Hoggaanii fi Madiinaa dhaqan, Madiinatti warri muhaajiraa, warri Makkaa kun qabeenya isaaniitii fi alaa mana isaanii waa hunda achi dhiisaniiti lakkisanii amantumaan tiifachuuf. Maaliif? Amantii isaanii irra cunqursaa, dhiibbaa adda addaa, dhiibbaa hammana hin jaamneetu irra gaggeeffamuu ture. Kana bikkuma itti Rabbii keenya gabbarru, bikkuma itti amantii teenyaan nagee baanu barbaanna jaanii gama Madiinaatti hoggaa ergamaa Rabbiitii wajjin godaanan sallallahu alaihi wasallami, hoggaa kana isaanis hoggaa achi dhaqan, qabeenya isaanii waa hunda achi dhiisanii waan dhufaniif, warri Madiinaatis simannaa gaarii, simannaa addaa godhanii fi hoggaa kana inni eenyu aakaa jaan ergamaan Rabbii obboleeyyan waliif godhe, warra Makkaatii fi warra Madiinaa obboleeyyan waliif godhe, hamma wal dhaallaa jaan takkatti illee jechuudha. Hoggaa kana Sa'ad bin Rabii' al-Ansaarii nama ja'amuu fi Abdurrahmaan bin Awfii walitti obboleeyyan godhe ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Nyaataa fi kanaas inni maaliif qabeenya isaa hunda lakkisee waan jiruuf isarra akka jiru. Kunis fuudhee obboleessa isaa kana simatee Abdurrahmaan bin Awfii, Sa'ad bin Rabii'a al-Ansaariin kun Abdurrahmaan bin Awfii ifii wajjiin mana isaa geesse. Laal jeen, ooyiruu lama qaba jeen, ooyiruu lama tan masnoo addaatiin qaba jeen, masnoo lama tan wanni hundi keessa jirtu jechuudha. Bustaan jechuun burtukaana, wommaan silaa namni itti haajamu hundi achi keessa jirti. Masnoo lamaan qabaa jeen, tafeete laaliiti jeen, takkaan siif hin kannaa jeen, takka siifiin irraa maal baha siifin lakkisi jeen. Warra lamaan qaba jeen, jaartii lamaan qaba, tasi ajaa'ibsiiftu takka, tas dinqisiiftu laalladhuuti siifii keetiin hoggaa isiin iddaa fixatte fuutaa jeen. Hamman takka wal cinaa dhaabbachuu turan hoggaanii fi Madiinaarraa, Makkarraa godaananii gara Madiinaa dhaqan. Abdurrahmaan bin Awfitis maal jeen? قال عبد الرحمن بن عوف لأخيه الأنصار: بارك الله لك في أهلك ومالك ولكن دلني على السوق. Rabbiin ahlii teetii fi qabeenya kee keessaas barakaa siif haa kaayuti, magaaluma nagarsiisi jee, waan biraatiimi magaaluma nagarsiisi jee. Abdurrahmaan bin Awfitti فدله. Hoggaa magaalaa dhaqu, Abdurrahmaan bin Awfi xiqqishuma waa bitee gurguruu eegale. Hoggaa kana ويربح ribii addaa, tirfii addaa argachuu eegale. Hoggaa akkana godha, hoggaa xiqqisho dhaabbatu Abdurrahmaan bin Awfi قليل حتى اجتمع لديه مهر, hanqa kunoo mahrii illee argate jechuudha. Mahrii yeroo sanitti hoggaa kana. Ni fuudhe Abdurrahmaan bin Awfi. Fuudheeti ergamaa Rabbii dhufe. Ergamaa Rabbii gidee dhufu athara yookaan nama fuudherraa haala mul'atu jechuudha. Urgaadhaa fi haallummaan isaatu kan jijjiirame kanaatu ergamaa Rabbii dhufe. Ergamaan Rabbiitii sallallahu alaihi wasallam hoggaa Abdurrahmaan faqaala Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Jechi kun jecha Yamaniiti, warra Yamaniitu hoggaa waan takka dinqisiifatan jaan. Jecha Yamanii saniin jeen ergamaan Rabbii. Mahyam yaa Abdurrahmaan, Mahyam yaa Abdurrahmaan jeen. Maali jeen dinqisiifachuudhaaf haala inni keessa jiru kana. Faqaala tazawwajtu yaa Rasuulallah. Bari yaa ergamaa Rabbii niin fuudhee jeen. Qaala wamaa atayta zawjati. Maal kanniteefii fute jeen. Mahrii gaa dubartiin takka mahrii qabdi. Qaala Ziqeya hamma jechuudha. Kan wazniin isaa jechuudha. Hammi isaa baay'inni isaa hanqa firii timiraa ge'u takkaan kanneefi bar jeen. Yaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ergamaa Rabbiitis awlim jeen. Waliimaa godhi jeen nyaata hoggaanii fi namni fuudhe godhu nyaata. Walau bishaa re'ee takkaan illee taatu waliimaa godhi jeen namaas nyaachisi jeen. Hoggaa kana Abdurrahmaan bin Awfitis radiyallahu anhu fa'aqbalat duniyaa alayya jeen. Baarakallaahu laka fi hogguma akkas jedhuun sanuu ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam baarakallaahu fi maalika jeen. Qabeenya kee keessa barakaa siif haa godhu jeen. Eega ergamaan Rabbii jecha kana naan jee jee. Aqbalati duniyaa duniyaan anumatti as oriite jee duniyaan. Natti dhuftee hanqaan dhagaa yoon ol fuudhellee ziqumaa jalaa ba'a jedhu takkatti dhufte jee. Hoggaa kan Abdurrahmaan ibn Awfi ganaadha gootummaa arjummaa addaa Islaama keessattis mul'isuuf ta'a. Guyyaa lola Uhudiis achi keessatti lola san keessatti hirmaatee shoora guddaa gootummaa addaa achi keessatti mul'ise Abdurrahmaan bin Awfi. Guyyaa lola Badriitis namicha khaslaa muslimni nama 300 kaafirri nama kumaatti lakkaawaman guyyaa saniis namicha kaafiraa warra silaa Islaama dhabamsiisuuf deemu nama Uthmaan bin Ka'ab Taymii jedhamu isaa dura dhaabbatee isaatu ajjeese. Abdurrahmaan bin Awfi. Lola Uhud keessatti inni lola Uhud san keessatti hirmaannaa inni qaburraa kan ka'e bikka diidamii meeqa jechuudha. Toora bikka 30 kanaa dhaame. Madaan takka takka tan harki namaa keessa seenu jedha. Madaan inni achi keessatti godaannisiisiitu jechuudha. Lola Uhud irrattis. Guyyaa san warra akka gaaraatti dhaabbate jechuudha. Ergamaa Rabbii irraa illee deebisuu ture keessaa Abdurrahmaan bin Awfi isa tokko ture. Kana qofaa miti Abdurrahmaan bin Awfi shoorri isaa waa hedduu keessatti qaba jechuudha. Hoggaa guyyaa lola Tabuuk kan ja'amu keessattis shoorri Abdurrahmaan Awfi baase shoora ajaa'ibaati. Tasaddaqu fa inni uriidu an ab'atha ba'tha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam lola ghazwaa Tabuuk san Tabuuk amma bikki ja'amtu Su'udii jala jirti. Garuu duratti Ruum jala turte. Ruum isii jala buluu turte. Amma biyti Su'udiidha. Eega Su'udii taatee walitti deebitee walitti biyya hedduu walitti beeyfattee Su'udiin biyya bal'oo takka irraa taatee biyya Arabaa keessatti argamte malee duraan Ruum jalatti buluu turte. Lola san keessatti Ruum jechuun gaafa sanitti biyya akka Raashiyaa yookaan Amriikaa amma jennuun kanatti humna qabaachuu turte. Isiitu ergamaa Rabbiitiin loluuf deema. Kana lolli osoonii fi muslima irra hin dhufne achumatti afaan baana jaanii muslimninis qophaawaa jeen. Yeroo san yeroo beelaa turte jechuudha. Miskiinummaa muslimoonni hattaa lollummaan sanuu jeeshiin sanuu waraanni sanuu jeeshul usraa ja'ameeti beekame. Dhufaniiti sahaabonni ergamaa Rabbii bira dhufanii yaa ergamaa Rabbii sinquma nu godhaadha ni jihaada hin deemna jaaniin. Waaniin isin godhuun isin qabu jaan. Tawallaw wa a'yunuhum tafiidu min ad-dam'i hazanan allaa yajidu maa yunfiquun. Ijji isaanii imimmaan dhadha'uu gadhaa deebite. Akkamitti ergamaa Rabbiitii wajjin hin baane irraa. Saniifuu bakkaa'iin jaamii jedhama. Warra booyuudhaan warra booyu jedhamee maqummaan isaaniitu moggaafame uummata saniis. Lolli kun lola keessatti jechuudha muslimni dhiira lolaarrallee qabeenyatti haajamuu ture. Lola kana keessatti Abdurrahmaan ibn Awfi shoorri inni taphate maali? Maal jeen Abdurrahmaan? Yaa Rasuulallah jeen. Yaa ergamaa Rabbii jeen. Ani na bira maaltu jira jeen. 4000 hin qaba jeen. Diinaara 4000 jechuun gaafa san yiiroojiin doolaara 4000 olitti lakkaawama jechuudha. Ziqiyaarraa. 4000 hin qaba. Maal jeen? Kuno 2000 fi sabiilillah akkuma lola kanaaf ittiin qophooynee aduwwii nu deemtu kana irraa deebisnuuf godheetiin jira jeen yaa ergamaa Rabbii. Duuba faqaala rasuul salawaatullaahi alayhi baarakallaahu laka fiimaa aaxayta waan kannite keessas barakaa siif haa godhu wa baarakallaahu laka fiimaa amsakta ta qabde keessallee barakaa siif haa godhu jedhe. Hoggaa kana ergamaan Rabbii sallallahu ghazwatu Tabuuk kanatti wahiya aakhiru ghazwatin ghazaaha tan ergamaan Rabbii jiruu isaanii keessatti ghazwaan lolli ergamaan Rabbii geessan osoo lubbuun jiranii kan boodaa isa kana jechuudha kana keessatti. Jeeshii kana Abdurrahmaan bin Awfi haala saniin shoorri inni achi keessa qabaachuu ture shoora guddaadha. Aqallu hattaa nafaran min al-mu'miniin. Inda dhaalika amara Rasuul sallallahu alaihi wasallam bin nafaqati fi sabilillah. Ergamaan Rabbiitiis lola kana keessatti akka hirmaatan sahabaa hedduu. Hirmaachisee targhiiba godhaniif. Faqad tasaddaqa bimi'atayhi awqiyatin min dhahab. Abdurrahman bin Awfitis kana malee maasis Abdurrahman bin Awfi faqad tasaddaqa bimi'atay awqiya min adh-dhahab. Awqiyaa dhahabaa 200 jechuun waan silaa dhahabni keessa ta'u akkasii san 200 jechuudha. Firii 200. Faqaala Umar ibn Khattaab lin-Nabi. Hoggaa kana agaru ergamaan Rabbii hoggaan Umar dhufeeti Abdurrahman dilii guddoo dalage jeen. Warra isaa beela dhiiseeti waan kana hundaa'u kanne. Maaliif namni nama isa jala jiru beeleessuun ifiifuu diliidha. Warra isaa beela keessa dhiiseeti waan kana hunda fide waa waan takka kamanatti hambise hin fakkaatu. Akkana jedhe. Hoggaa kana ergamaan Rabbii. Famaa tarakta li ahlika shay'an. فقال الرسول صلوات الله عليه هل تركت لأهلك شيئا يا عبد الرحمن؟ فقال نعم. Warra keetiif waa dhiiste jeen ee dhiiseefitiin jedhe jeen Abdurrahmaan bin Awfi. Haala kanaan ergamaan Rabbiilleen mirkaneeffatanii maal jeen ammaasis wanni guddaan warra kiyyaaf dhiise jeen ergam. Abdurrahmaan. Maa wa'ada Allahu wa rasuulu waan Rabbii fi rasuulli baallama nu seekan rizqii fi khayrii fi ajrii irraayis kanaan dhiiseef jeen. Akkasitti jeeshii kanallee Abdurrahmaan bin Awfi jeeshii kana qopheessuu waraana kana qopheessuu keessatti shoora guddaa taphate Abdurrahmaan bin Awfi. Kana qofaa miti. Hunaaka akrama Allahu Abdurrahmaan bin Awfi bimaa lam yukrimuhu ahadan. Lola kana keessatti ammas Rabbii waan addaatiin Abdurrahmaan bin Awfi isa badhaase. Ergamaan Rabbii haajaa wayiitiif bakka takka deemanii salaanni gidee gahu sahabaan salaata eegalan. Eenyuuf dura buusan? Abdurrahmaan bin Awfiif dura buusan. Ergamaan Rabbii isaan boodaan dhufee isaanitti illee hidhate jechuudha. Duubaan salaatan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kunis makramaa ajiibaa jechuudha. Hayaata isaa keessatti Abdurrahmaan bin Awfi rasuulli aalamaa rasuulli Rabbii aalamaa isaan duubaan salaatu. فهل هناك أكرم كرامة وأفضل فضلا من أن يغدو أحد إماما لسيد الخلق؟ Ergamaan Rabbii goftaa uumaa Rabbiin uume tana keessaa goftaa uumaa Rabbiin uume kana godhee jechuudha. San sayyida jechuudha. Damiina uumaa Rabbiin uume kana kee isa saniin imaama ta'ee salaatuun sanii olii maaltuutu hafe? Imaamul Anbiyaa'i Muhammad ibn Abdullah. Abdurrahmaan ibn Awfi kana qofaa miti. Seenaan isaa seenaa ajaa'ibaati. Kun osoo Rasuulli Rabbii hayaata isaaniitiin jiraniiti. Oggaa ergamaan Rabbii gama akhiraa deeman shoora addaa taphate. Haadha muumtootaati wajjin. Qabeenyi inni kanne miliyeenarra hin dhumuu hanga seechisiiftu. Amma lakkaa'uunuu kan namatti ulfaatu. Sa dhiiroo qabeenya qaaruunii hanga seechisu takkatti qabeenyi guddinni isaa jechuudha. Maaliif qaaruun horiin isaa horii karaa shayxaanaa keessatti kun karaa Rabbii keessatti. Garuu nama ajaa'ibsiisa. Sun insha Allah bal'inaan darsii teenya itti aantu keessatti Abdurrahmaan bin Awfi eega ergamaan Rabbii deemanoo shoorri inni taphachuu ture. Haadha muumintootaati wajjin wanni inni dalaguu ture akkamitti qabeenya isaatiin diinqiif baasuu turee fi akkamitti akka dhaabbachuu ture ifiifis lubbuu isaaniitiinis isaan bal'inaan kan irraa dubbannu ta'a. Har'aaf asumatti dhaabbanna. Rabbiin warra waan dhagayetti dalagu Rabbi nu haa godhu. Sheenaa duniyaa akhiraa jalaas Rabbi nu haa baasu. Rabbanaa taqabbal minnaa innaka anta samii'ul aliim wa tub alaynaa innaka anta tawwaabur rahiim. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى، نرد بك الاعداء من كل وجهه وباسم ترميهم من البؤس بالشدد. اللهم انصر اخواننا المستضعفين في فلسطين وفي غزه وفي كل العالم يا ذا الجلال والاكرام، يا ذا الجلال والاكرام. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اياك نعبد واياك نستعين. عليهم ودمرهم تدبيرا وتبرهم تدبيرا واجعلهم هباء منثورا. امين امين يا الله يا ذا الجلال والاكرام. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.